Nagaan gooftaa isiniif baay'atu dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota YouTube saraadha. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaan gooftaa hunduma keessaniif baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kutubbileettiin keessanii akka kanattiin Waaqayyo ayyaana sana baay'isee surraaf simboo sanatti uwwisee fuula keessanii fuula isaa dura dhaabee jira. Galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Isin akkam jirtu nagaa keessanii jajjabaattu maalirra jirtu? Haalli akkam jiru jireenyi? أنا براهم دمتو أوكي دا قلت أباكوتي قلت يسوسي كوتي كنا كنا أركتني أجتشود أبشاشن كيسان كوني مينا ببريجي واق أيو أيانا ساكيسانا كاي سراب سنبوسانا تويسي أكا كانت تنجتشود أقول قادو كناهم كمان الراريجي مجاه إفانا قولي انتلسانا قولي فولا كيساني فولا سادرانا أبيجرا إغاني أبولي وانكو دوغا باي كنت تولي جرا جتشود أفوني تفورت باي دسنا جرا جرا باي إنكم مدي جرا جتشود وقال لواقع يتناركا gammachuu kana jedhamne jechuudha haleluuyaa gammachuu kana jedhamne abbaan kun waaqarraa gammachiisee yoo rafee nagaa koo yoo ka'ee nagaa koo yeroo darbis waan akkana kanas ni hojjeteen jira bakka gammachuu miti yeroo hundumaa gammachuu natti dhaga'ama jechuudha dhugaadha dhugaa waaqayyooti egaa gammachuu koo kanaan kan lolummaa afurramaadha maqaa Yesuus na waraanamu egaa nagaa kan namaaf kennu gammachuu kan namaaf kennu birrii isin hirka jiru osoo hin taane warqee isin uffatanii deemtan osoo hin taane Yesuus Kiristoos abbaan nagaa keenyaa maqaan isaa ulfaatu isaadha kan nagaa namaa kennu dhugaan isinitti hima isa kan boqonnaa namaa kennu isa maddi aara galfiidha isa takka kanattiin ayyaana isaanirra kaa'ee akkamittiin jettan dhugaa akka kanattiin bishaan na fakkeessee jechuudha abbaa koo si haa galatu Yesuusee koo si haa galatu I love you sin jaalladha uddee koo sin jaalladha keessa kootiin si jaalladha inna akkuma kana jechuudha warreen Kiristoosiin hin beekne kottaa maddi aara galfii maddi gammachuudha Yesuusiin alatti akka inni hin jirreen dhugaasanii ba'a yeroo hundumaa jechuudha kanan dhugaasanii ba'u Yesuusiin malee karaan jireenyi dhugaan akka hin jirre amantii kamiinuu hordofii kutaa kamiinuu ta'ii jechuudha nama taatee kan addunyaa kanarra jirtu Yesuus irraa kan hafe maddi nagaadhaa hin jiru hanga Yesuusiin hin argannetti yoo raftee nagaa hin qabdu yoo kaatee nagaa hin argattu yoo nyaate boqonnaa hin qabdu hin quuftu yoo quuftillee akka nama quufeen taatu garaan kee duwwaadha callistee ofoo qadeemta jechuudha jireenyi Yesuusiin alaa baadoo duwwaadha jechuudha Yesuusiin keessatti kabajatu jira boqonnaatu jira nagaatu jira haleluuyaa abbabba san argee kana nama dhufanii arga maal ta'aga ati silaa nama qabdeennaan nama gadhiistu ani yaada kootti maal hin jira dhufanii malaalanii deebi'anii hin jira garuu yoo dhuftan hin baatan jaalalli isaa see tokko sin qabeennaan isin hin gadhiisu dhugaan isinitti hima jaalalli Yesuus sin qabeennaan isin hin gadhiisu jaalalaan isin qabata akkuma abbaan ilma isaa jaalalaan qabatu ijoollee isaa jaalalaan guddifatu jechuudha Yesuus Kiristoos illee sana caalmetti jechuudha see tokko nama qabeennaan fiqiriin isaa nama hin gadhiisu Yesuus nama ana kanaafi maddi nagaa keenya Yesuusiin akka ta'een dhugaasanii ba'a jechuudha maddi nagaa keenya maddi aara galfii keenya maddi quufa keenya Yesuus haleluuyaa isaan alatti dhugaa dhagoo waan ta'ina gammachuun tasuma hin jiru Yesuusiin alatti tasu deemeera miti tagwaazeera hin jiru gammachuun hin jiru rafeen haje wayni Yesuus amma uffeetiin jira haleluuyaa maqaan kee kun kabajuma naaf argatu uddee ko ijoollee dhugaan isinitti hima joorii jawwareera jechuudha nanna dhiqachuu na jibbisiisee jechuudha isinitti hima nagalteessee namacheessee jireenyi Yesuusiin alaa du'a namatti fida jireenya sun taane jechuudha akkasumatti si teessee jireenya keessaa si baasa jechuudha namni tokko jireenya keessaa ba'ee jechuun immoo du'ee jechuudha leela nagareedha isinitti hima anyway maaliif hin jedhe isinitti fakkaata obboleewwan koo kiristaana ta'anii hiriyaa baduu waaqayyoo nama oolchu yeroo naga isin hin jedhu hiriyaa nama osoo hin taane hiriyaa afuura hamaa በኢየሱስ ወጋው በኢየሱስ dhugaan isinitti hima hiriyaa afuura hamaa isinii galaarti miti waaqayyo waan akkasii kanarraa nu eegu baay'ee miidhame ani yaadu isinitti hima baay'ee miidhame jechuudha
callisee singalteessaa simmacheessaa sirraatessaa kun maali afurahama waggaa በኢየሱስ አዎ ስለዚህ nagaan shirkan sigodhu jechuudha dhiqadhu dibadhu uffadhu kan sigodhu Yesuusin keessatti immigarmaachuu nagar lingaraachuu dhiqadhu uffadhu dibadhu nyaadhu kolfi bashannani gammadi kan namaan jedhu jechuudha jireenya Yesuus keessaati jechuudha dhugaadha Yesuusin alatti gammachuun hin jiru tasuma bakka sobdee kolfuu barbaadda keessa kee hin jiru sobdeeti gammaduu barbaada hin jiru keessa kee isa garaa guute afaanni dubbataa jedha sagalee Waaqayyoodha wanta garaa kee keessa guuteeti afaan kee dubbata you know kanaaf gammachuu keessa kee jiru fuula kee irratti ifa jechuudha amma mene ilaalaa fandishaan fakkaaddu fandishaa Yesuusin haleluuyaa Yesuusin hin bareede ayyaana isaati dhugaan isinitti uummata hedduu nan ilaalaa bukokanii mataa ulaakas Yesuusin alatti ka Yesuusin alatti gammachuun hin jiru dhugaa Waaqayyoo isaan alatti tasuma agam nyaadhu hagam dhugi tasuma boqonnaa hin argattu nagaa hin argattu hirribi hin jiru la achi galagaltee achi galagaltu waanuma jirresi nyaataabu waanuma jirre dhugaa Waaqayyoo tafkii fakkeessee geergoo fakkeessee injiraan fakkeessee nadhakee kana si nyaata jireenya Yesuusin alatti garuu Yesuusin keessatti injiraan keessa rafi tafkii keessa rafi isa si wajjin jira yoo ta'e dhugaan isinitti dhaga'amu helleen jettanii raftu የሚገርማችሁ ነገር አንድ ነገር ልንገራችሁ አንድ ጊዜ ማለት ነው ቦኬ ምን ይንቤክቱምቲ ቦኬን ኩን ኡመተ ከነ ከሰ ኢሞኛት ኡመተ ከ ሃሌሉያ ኢሞኛት አንላሽ ጀዴ መረፍ አባ ኮ ኢየሱስ ተነ አባ ነጋት ከ ሃሌሉያ ኢንመረፍ አላሽ ጀዴ ኡመኒ ከኤፊጋ ማልጎዳ መዳኒቲ ትረጫ ማልጎዳ የሚገርማችሁ ነገር አቲ ሲኛቱ የና ማልቱ ነኛታን ጀዴ ኡጋን ስንት ማናና ኛቱ ተሱ ማነትን ቦቱን ስንጀ ኢመረፋሚቲ ላ ኢመረፋሚቲ ነጋሲ ፈከኑ ኢየሱስ ጋፋ ሰከሰ ጅራቴ ነጋር ገጣ ጋፋ ነጋር ገጤ ሞሆምቲ ተቆሲቲን ፈካቱ ዮኛቹ ባቴ አከነ መኛቴ ዮ ኡፈቹ ባቴ አከነ ኡፈቴ ሃይ ዱጋን ስንት ማ አይሮ እንዳ ዱጋ ስኒ ባል አዋነ ናሰውን ቀቡ ካውን በኋላ ዋነ ናሰው ተቆ ይንቀቡ አኒ ዱጉማ በውዱማ ማለ ያ ሰይጣና ስትፉደ ሚለን ክርስቶስ በቃ ሳራ ከነ ቦደ ጀቱዳ ዱጋ በው ብቻ አለ ዋን ብራቱ ኮንኮብዶቹ ከናፊ ዋቀዩ ነጋ ነው ፈከነ ሁንዱ ማከኛ ፊ ከነጋና ማከን ሞ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢሰማለ ነጋን እንጅሮ ከነ ሁንዱም ተከኝ ይሁን ራንፈን ነው ኢሰከሰቲ ነጋን ከንጅሮ ኢሰከሰቲ በቆናን ከንጅሮ ኢሰከሰቲ ወጥ ሁንዱ ማጅራ በቃ ኢየሱስን ከሳው ኮቱሜ ነን ኢየሱስን እንቀም ነገር ኢየሱስ ኮቱሜ ሜሚ ድረ በዳድ አገይሚ ኮቱ ገረ ኢየሱስ ኢላለ ፈኦናቱ ለሊሰ በቃ ኢየሱስን ኡጋን ሰንቲማ መቃ ኢየሱስ ከኛ ለፈኦና ለልሲሳ ከታጎጋ ከሳ ብሻን ባሳ አባ ኤኙ ዱፌ ቃኔ ገረኪያ ሲያገለቱ ውዴቲ ሲያገለቱ አይ ላቭ ዩ ሲንጃለድ ማሎ ያ ብየ ለፋ ኮታ ጃላለ ኢየሱስ ከነላላ ማሎ ኮታ ስኒ ወያ ስለስ ቦደር ሩፉን ከሰነፍኒ ኮታ የሮዳን በርባደዳ ጉያን ፈይና ሀራ ከሳሙ አማጀረ ሰገሌ ባፈየዳ amma deemeen daqee qalbii koo diddiirra amma baay'een anillee san wanjadhan ture biyyatti galee qalbii koo diddiirradhe kosii mana Waaqayyoo xaragaan jedha guyyaan fayyina har'a keessaa immoo amma jedha sagalee Waaqayyoodha kana irraanfachuu hin qabnu bakka warri keessaniin amantanii afaan keessaniin baasuu dadhabdan Iyesuus abbaa nagaa akka ta'e Iyesuus nagaa akka ta'e jireenya akka ta'e karaa akka ta'e dhugaa akka ta'e afaan keessanii baasaa dubbadda maaf sodaatanii amantii kamiin hordofi Yesuus dhugaadha karaadha akka ta'e hundumti keessanii beektu afaan keessanii baasaa dubbadda ሰው ማፈር ምን አመጣና ሶዳተሙ ከንቀው የላኛ ነበር ኢሰ ኦሊ ቱሪ
kanaaf nama sodaaf jecha fayyisuu hirree Yesuus afaan keetii baastee dubbachuu hin dhiisin dubbadhu itti gaafatamta guyyaa tokko yaa osoo beektuu dhossaa waan jirtuuf itti gaafatamta guyyaa tokko jechuudha gaafa waaqayyo dheecha gadhee si rukutee gaafa waaqayyo dheecha hin taane si rukutee hin dubbattaan jechuudha amma osoo achi sadarkaa sanarra hin gahin osoo rukuttaa gadhee rukutamee dubbadhu maal rakkoo maalii qaba karaa keetiin namni tokko yoo fayyama maal rakkoo maalii qaba karaa keetiin lubbuun tokko lubbuun lama du'a jala mootummaa dukkanaa jalaa yoo bahe rakkoo maalii qaba dubbadhu amantii kamiin hordofi Yesuus fayyisaadha jedhi Yesuus jireenya jedhi Yesuus karaadha jedhi Yesuus dhugaadha jedhi isaan malee gara abbaa deemuun hin danda'amu jedhi dhugaa bahi lubbuu tokko yoo argate hoo Yesuus dhuga baatii keetiin lubbuu tokkittiin yoo jijjiiramte hoo anyway ani waanuma waaqayyo arraba koorra kaa'een dubbadha malee karooratti baasee liivii irratti waan akkasiin hojjedha jedhee hin dhufu jechuudha ayyoon ajandaa biraa qabadhee dhufe jechuudha ajandicha narkaa fuudhee kan biraa natti kenna galanni isaaf haa ta'u waa manni siniin jedhe godha jettemti Maariyaamin anillee waan manni godhinaan jedhen godha no problem maaliifi anaan kontorol kan na godhu isa waan ta'eef waan inni godhinaan jedhen godha rakkoon tokko hin jiru jechuudha kana fakkaataa obboleewwan koo waaqayyo isin haa eebbisu warreen gooftaa wajjin jirtan jechuudha adaraa keessan gara deemtanitti Yesuus fayyisaadha jiraataadha jiraachisaadha abbaa nagaatii karaadha dhugaadha jedhaatii hamma dandeessan jechuudha lallabaa karaa keessanii lubbuu tokko waaqayyo argachuu danda'a hin beekamu jechuudha amantii biraallee hordofaa warreen Yesuus Kiristoos dhugaa akka ta'e beektan garaa keessanitti amantanii afaan keessanii hin dubbanne dubbadha baasa nama sodaachuu maaltu fide baasa karaa keessanii nama tokko mootummaa waaqaa argachuu danda'a maaltu beeka du'a bara baraa jalaa ba'uu danda'a namni tokko lubbuun tokko isinii galte innaa kana fakkaataa obboleewwan koo hasaasanitti baay'isee asumaanuu jechuudha sagantaa asumatti hin xumuraa utuun ajandaa biraa keessa hin seeniin waa'ee mana gaarratti dhume abbaan nagaa keenyaa Yesuus Kiristoos maqaan isaa galateeffamu egaan kana fakkaataa nagaan ta'aa isiniin jaalladhaa walaa jajjabeessinu waliin taanu waliif taanu isiniin jedhaa harka walaa qabnu isiniin jechuu jaalladhaa walaa guddisnu wal malee waan qabnu isiniin jechuu jaalladhaa qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan ijoollee waaqayyoo eebbifamaan isiniin jedhaa barri jireenya keessanii haa eebbifamu darbaatii deemaa humna kullee isinan daangessinii kan booddeetti nu gotutu ammallee nan jedha maqaa Yesuus nurraa haa cabu gara fuulduraatti akka Phaawulos jedhe gara fuulduraatti narka koo hidhadha waan haaraa qabachuudhaaf isa darbeera wanti darbe jechuudhaan dudduuba deebi'anii qabuu hin danda'anii silazii ani harka koo gara fuulduraatti hidhadha wanta haaraa qabachuuf ka jedhe sanatti fayyadamneeti jechuudha gara fuulduraatti deemsa keenya haaromsuu yaada garaa keenya geeddaruu wanta haaraa qabachuudhaaf tattaafachuu qabnan isiniin jechuu jaalladha egaan obboleewwan koo kana caalni isinitti namni baay'isuu naaf eebbifamoo naaf jiraadhaa isiniin jedhaa horaa bulaa deebanaa I love you so much egaan obboleewwan koo walaa jajjabeessinu bye bye